بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Obboloowwan, dhaggeeffattoota, caqasoota, deebisaa gaafilee fatwaadhaa ta karaa daandii wirtuu sinqii imaanaatiin ergitan, gaafileen tanteessan deebisaan isiidha akka armaa gadiiti. Gaafin dura akka jettu, namni tokko dhalaas haa ta'uu, dhiiraas haa ta'uu, qeensa fi kamiila haa ta'uu, harka haa ta'uu, ilkeedhaan yoo ofirraa muran, ilkee fiitiin ta'uu, kanama biraatiin ta'uu, rakkoon maaltu jira? Haraami jechuu dhageenye. Deebisaan نبي ربك عليه الصلاة والسلام: خمس من الفطرة، وعشان وملكيت إيمائنا ilma namaa ibsurraahi waa shanan san itti hojjechuun hojjechuun dirqama akka ta'e nu ibse. Waan shanan san keessaa takka qeensa cirachuu, takka sab'iif irraa haaduu rifeensa jalaa. Walumaa galattuu qeensa cirachuu keessatti ilkeen firraa muruun haraami jechuun daliilii tokkotti hin jiru. Namoonni kanumatti gartee beekumsaan maletti waan takka haraam godhan, takkaahuu waan haraam halaal godhan, takkaayyuu waan halaal haraam godhan, rabbi isaanii haa sodaatanii. Rabbiin akka jee ergamaa isaatiin عليه الصلاة والسلام: ولا تقف ما ليس لك به علم, waan beekumsa siin qabne hin qarqarin jeen. Tanaafuu qeensa fi cirachuun takka illee rakkoon hin jiru. Gaafin itti aantu akka jettu, namni tokko bakka barnootaatti, takkaahuu mana barsiisaatti, takkaahuu garee keessatti isaa ta'u, dhiiraa fi dhalaan taraa wal dabranii qaraasisuun, barsiisuun halaali moo haraam? Yaa obboloowwan, waa hunda dura namni wanni beekuu qabu. Namni arraan tana karaa gareetii waa himu, waa qaraasisu, ta duraa biyya biyya taa'uu isaanii mala. Ta lammeessaadhaa ijumaanuu waliin arkan, bakka bakka jira. Ta sadeessaadhaa yoo madrasaa tokkollee odoo ta'e, nama cufa wanni heeraa fi seeraatu isa bobbaasa. Namu pireedii isaa, hissaa isaa ol kennee darsee kenna. Waan kana keessatti waa takka illee rakkoon hin jirtu. Iddoo gartee lamaan jara lamaanitti karaa kophuutiin bakkitti wal arkanii, sababaa bakki barnootaa garees ta'u isaan waliif fiduu jiraatte, maqoo waliin bahanii haasawoonni biraa yoo idduutti argamu ta'e qofa badiin. Garuu waan namni cuftinuu karaa isaatiin waan rabbiin beekumsa isa aflaasise darsee kennuun huma takka illee rakkoon hin jiru. Gaafin itti aantu akka jettu, namni tokko ka sunnaa adaanaan dura salaatuu, takka hoo adaana booda sunnaa salaatu kana yeroo takka irratti haalli isa gargaaree zalaalam ta'uu hin danda'u. Yeroo takka irratti murachuu dhabuun balleessaa ni qaba? Takkaayyuu sunnuma sanuu gaaf garii wadhiise. Deebisaan ta duraati, sunnaan salaataa wajjin deemu ka adaana duraa tokko illee hin jiru. Wannummaan sun maaliif, adaanni maaliif godhame? الإعلام بدخول الوقت, salaanni seena jechuudha. Yoo mu'adhinni faan gartee bakka biraatti adaananii, ka adaanni gartee bakka jirtutti azaanni hin jiraanne taate, azaanni salaanni gaheeti, salaatuun kee homaa hin qabu. Adaana boodallee salaatuun, garuu adaanaan duratti salaanni sunnaa hin jiru. Tanaaf jecha wanni beekuu qaba namni cuftuun dhiiraa dhalatti, sunna wanni je'an maali? Sunna wanni je'an maa yuthaabu calaa ficilihi walaa yucaaqabu calaa tarkii. Sunna jechuun waan dalaydu ajrii hirkattu ta yoo dhiifte ittiin qixaaxamne jechuudha. Tanaafu keessaahu warreen gartee mana namaa hojjetan dhiiraa fi dhalattiis, wanni keessaahu shamarran, wanni adaanaa walitti isin hidhan jiru. Yeroo arkattanii azaana dhageessanitti teessanii iqaamaa isin eegina, salaata keessanitti fufa. Gariin namaa adaana dhageeti iqaamaa hin goonee jetteeti si jaajarra teessi. Dogongora kun maaltu sii fi masgiida walitti hidhe? Gaafiin itti aan tokko jettu. Namni tokko sujuuda lamaan jidduutti du'aa'ii "rabbi ighfirlii warhamnii wahdinii warzuqnii wajburnii" akkanatti taqaraan sana yoon guutu qara'uu baadhee jecha garii irraa dhiise, badiin kiyya maaltu narra jira? Deebisaan ta duraatii, wani namni beekuu qabu, wanni sujuuda lamaanii jidduutti qara'amu tun waajiba. Waajiba jechuun waan yoo beekaa dhiifte salaamni badu. Yoo irraan feen dhiifte sujuuda sawii sirra jira. Du'aayin "rabbi ighfirlii" jettu tuni cufasii xarafarraa kaasa hamma dhumaatti qara'aa jechuun hin jiru. Odoo "rabbi ighfirlii, rabbi ighfirlii" inumaa riwaaya akkana jettu jira. Kanuma deddeebita. "Rabbi ighfirlii, rabbi ighfirlii" takka huu lama, takka huu sadii. Rakkoon takka illee hin jiru. Du'aayii cufa qaraatee fixuun dirqamaa miti. Gaafiin itti aantu akka jettu, namni tokko warri isaanii warra muudaa, warra ziyaaraa Abaadir yookiin Sheekh Hussein yookiin Awtiisu yookiin Awbariisu, kanuma fedhee waa ta'u, bakka kanaa ziyaaraa deeman, waan achiin dhaynu nuu ergi intala isaaniitiin yoo jedhaniin, takkaa ilma isaaniitiin, waan sayyoon jalaa didee du'aa'ii sirra goone naan je'an, du'aa'iin isaanii sun na qeebalamti ani gargaaruun didee? Deebisaan yaa gaafataa takkaa huu gaafattu, Rabbiin "qul axiicu Allaha wa axiicu rasuula" huma nuun jedhe. Waan ahkaama shari'aa keessatti, waan Rabbiin dirqama namarra godhe keessatti, kan qaalii isaa godhan Rabbumaa fi rasuula. Warra gartee muudaa gargaaruun shirki irratti namaa gargaaru jeynoomsu. Ammoo isaan dura dhaabbattee wanni isin barbaadan takka hoo bakka isin dhayxan tun shirki nama geessiti, haraami, ani isin gargaaru jechuun jecha Rabbiin sirraa jaalatu, jecha Rabbiin ajrii sitti katabu. Maaliif? Rabbiin "walaa ta'aawanuu ala al-ithmi wal udwaan" jedhe, badii irratti waliin gargaarinaa jedhe. Tanaaf jecha akkuma san Rabbiin akka iju Qur'aana keessatti "وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما". Haadhaa fi abbaan kee shirkii dalaguu irratti, waan Rabbiin jibbu dalaguu irratti, akkuma san waan kufri si geessu hojjedhu si yoo siin jan, فلا تطعهما, gurra isaa dubbii isaanii hin dhagahin, hin biyyoo jii didi jechuudha. Akkasi jalaa diduun kee waan Rabbiin ajriitti sii katabu, du'aayin irra godhan du'aa isaanii na miidha jettee xa'aa Rabbiitii fi du'aa'ii warra haadha abbaa keetii wal cinaan qabin. Odoo Rabbiin si qeebalee tanarratti miidhamte illee, waan Rabbiin guyyaa darajaa shahiideetiin siif katabu xiqqollee hin dhaammotin.